بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون والمسلمات. إن شاء الله درسي تنير قويا سدت ستورة بإذن تبارك وتعالى. معلم العراب في أمثلة الأجرومية، باب معرفة علامات العراب. وياك ليس سنرى أولي كلامة tokko eega beeyne jechuudha. Gosa kalaama eega baranne gosa ciraabaa baranne jechuudha. Yani anwaa ul-iraab baranne guyyaa kaleessa anwaa ul-iraab baranne. Kalaamni dubbatan kun ismii, fi'lii fi harfiidha jenne. Sadeen kun harakaa malee dubbatamuun hin danda'amu. Harakaan jara kana wajjiin dalaydu ka jara kanarratti dhuftu afur jennee dabarsine. Sanirraa ismiin harakaa meeqa akka fudhatu dubbanne, meeqallee akka didu fudhanne. Fi'iliinis harakaa sanirraa hagam fudhataa, hagam didee fudhanne, hagam fudhatee hagam didee baranne jechuudha. Har'a baabu macrifati calaamaati ilciraabi dabarra. Baaba mallattoo ciraabaa baratu beekuu. Baabu macrifati calaamaati ilciraab. Alaamaa ciraabaa, mallattoo ciraabaa. Ciraaba kana tagyiiru awaakhiri ilkalimi jenne. Ciraabuma kanaa'uu maaliin beeyna ammas? Alaamaa qaba jechuudha. Baabu macrifati calaamaati ilciraab. Baaba mallattoo ciraabaa beekuu keessatti waa'ee nu dhufeeti. للرفع أربع علامات: الضمة والواو والألف والنون. للرفع رفع الأف أربع علامات ملتو أفر تجرى. أكن جتشون رفع ملتو أفر قبض جتشون مال جتشودا. جتشي توكو رفع قدام يو جنو مرفوع يرو جنو raf'ii nuti beeynu takkaa fi ta ummanni jinnul insi jedhaniin olmaa'iin arabiyyaa yeroo namaa laa yara gayruhum waan namni biroo hin agarre argan olmaa'iin sun waan isaan beekantu jira, waan isaan lafa kaatantu jira. Nuti raf'ii takkittii tana malee ta aliif dummaa'uu jennee gartee ittiin baranne san malee hin beeynu jechuudha. San malee raf'ii biraattu jira jedhan. Ta jechi kun raf'ii ta'eera jechuu irratti mallattoo taatu. Mee gad nu haa yaatu. Ni garra duuba. Raf'ii nu beeytanii mire raf'iin waa isin hin dhibu. Aishaa hirkattu. Raf'iin maal jechuu? Akkam jechuu? Mee jecha raf'ii fidi yookaan ismii tokko ka raf'ii ta'e yookaan dummaa. Raf'ii jechuun dammaa jechuudha ustaad. Fakkeenyaaf akka Muhammaduun jechuu takkaahuu wal al-ardu akka jechuudha. Tamam. Tayyib. Nuti irra hedduun hagam baratinitti jechuudha. Wanni namni hedduun isa beeku maalidha raf'ii yeroo je'e tokkichuma kana jechuudha. Dammii ka jedhanii raf'ii ka jedhaniin. Garuu wanni bikka raf'ii bu'ee jechi kun raf'ii qaba je'anii lugaa arabaa keessatti lafa kaayan har'a itti yaa'uuf deemna jechuudha. Tayyib. للرفع رفع إلى أربع علامات علامة فرت جرى الضمة تكدم نمني قوتم بيكوتنا يجو والواو تلمستو كنو واوي علماء بيت يجو علماء هيسا علماء عربية والألف تسديستو ألفي علماء بيت تونس والنون نوني تنس علماء ما تبيك يجو وان كوبانو في يجو واو jecha tokko irra gartee jechi kun raf'iidha jettaan jechuudha. Alif jecha tokko irratti ati gartee jechi kun raf'ii kate jettu jira. Nuun gartee nuuniin tun jecha kana keessatti mallattoo raf'iiti jechi kun marfuu akate jettu jira. Kami laata akkami laata akkam jira laata inni san itti deemnaa jechuudha. Dura mee dammaan tun kalimaa keessaa Kalimaa meeqa keessatti dhufti? Dura damma dabarra. Rafciin lama afur qabdi jenne. Dammaa, waaw, alif, nuun. Tayyib. Duuba raf'ummaan tunuu bikka meeqa dammaan tun bikka meeqa dalagdi? Mataa isiiti jechuudha. Mataa isiiti jecha meeqa keessatti dhufuu dandeessi? Wanni namni haasa'u heddure. Waan tokko godhee namni haasawa, waan lama godhee haasawa, waan sadi godhanii haasawan, dhiira godhanii waa haasawan, dubartii godhanii waa haasawan, bifa hedduutti namni waa haasawa jechuudha. Kana keessa dammaan eessa seenti? Yeroo tokko maqaa haasawan, yeroo tokko hojii haasawan, fi'ilii. فأما الضمة أمو ضمان فتكون نتاتي علامة ملتو نتاتي للرفع رفع إلاف في 4 مواضع بكأفر كيست. فأما الضمة دم فتكون نتاتي علامة ملتو للرفع رفع كناف جتك مرفوع جتشولاف رفع كما جتشولاف ملتو تاتي في 4 مواضع بكأفر كيست. Isinii galanse. Jechi tokko marfu'a yeroo jenne waa afur wanni gartee raf'ii ta'u, wanni jecha tokko raf'ii godhuu gartee agarsiisu waa afur. Tokkoffaa maali jenna? Dhamma. Lammaffaa yoo waaw. Sadaffaan aliif. Nuunoo afraffaa. Tayyib. Jara afran kanarraa kan namni hundi isii beeku, ka olmaayin qofti ammoo beekan, ka ammoo namni hundi ammoo isii beeku kamii jennee dubbanne amjaatti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك. الواو والثاني. Sagalee hin dhagamu. Connection isaati tokko dadhabaadha ustaaz irraa amjadii kana sarara. Ay, Amin Jamal. Kan namni hundi beeku dammaadha. Kan namni hundi beeku dammaadha. Ay, kan olomaayin beektu ammoo Waawuu fi alifii fi nuuni. Tayyib. Mallattoo maalii ta'anii dhufan isaan kun? Mallattoo raf'ee. Mallattoo raf'ee ta'anii dhufan. Tayyib. فأما الضمة فتكون علامة للرفع. ضمنتن ملتو رفع إلاني تأتي في 4 مواضع بكافور كيستي تقفان بكافور كيسا در دمان متى أفيتت بكافور كيستي دليت بكافور كيستي دليت بكافور كيستي دليت اسم الراء بك سديت دليت الرامو بك تك كيست دليت اسمي كيستي بك سدي كيست دليت سينتون فعلي كيست أمو بك تك دليت اسمي كيست بك سدي دليت فعلي كيست أمو بك تك دليت أنا داوت أنا إن شاء الله. هايا ما اسمي كيسا مكا كجن جتورا مكا كيست درا مكا كم كيستي رفعين تندليت يوكا ملت في الاسم المفرد مكا كوبا بافماتي مكا توكو جتشو مي مكا توكو كرفعين كيستي ملت في دامه اسم المفرد مكا توكو مكا تاي توكو كتو maqaadha ammoo tokko jechuudha. Muraad Siraaj. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maqaa bichaa fi nama waan duubaanti dabalamu jira. Maquma tokkicha qofa mee raf'ii godhi. Oruwaa yoo jenneen dhufa. Raf'ii godhanii. Wanni raf'ii godhu dammaadhaa mire. Na'am. Oruwaan maqaadhaa mireem. Curwatu tu jennee taan sun akka irraa mul'atu barbaanna jechuudha. Akka jam'aanni keenya kunis dhagahu. Curwatu Hamzatu yaa Hamzatu yaa Curwatu yaa Zaynabu. Maqaan kun tokko moo lama? Tokko jechuudha. Tokko. Ismu al-mufrad maqaa kophaa baatee keessatti jaa'a Zaydun jenna. Maqaa kophaa baatee keessatti maqaa mufrada jennaan kophaa bayaa lama goonee sadi goonee walitti qabnee heyyaamin keessatti dhuftii jedhe. Maaltu dhufa? Harakaan dammaadha. Ismal mufrad keessatti dalayti. Ammallee isa keessatti dalayti jennaan wajamci taksiir jamcii caccabsuudha yookaa caccabiinsaa. Jam'ii caccabiinsaa jam'ii jechuun hedduu maqaa hedduu caccabiinsaa. Maqaa hedduu caccabiinsaa maqaadha. Ammoo maqaa caccabsamaa jedhaniin. Maqaa hedduu duratti ammoo maqaa tokko keessatti illee dhufti jenne. Raf'iin amma maqaa hedduu keessatti illee dhufti. Wajami'i jechuun maqaa hedduu jechuudha. Taksiir jechuun maqaan sun maqaa caccabsamaa ta'e. Akkamitti maqaan caccabsamaadha? Sanitti yaadna bikka isaatitti. Garuu fakkeenya isaa waliif dubbanna. Jamu taksiir ka jedhaniin. Fakkeenyi isaa ammasitti qaama rijaalu jechuudha. Qaama rijaalu nama tokko moo lama? Rijaal. Arrijaalu. Qaama rijaalu. Nama tokko moo lama? Asmaa Jamaal. Nama tokko moo lama? Arrijaalu. Qaama rijaalu. Hin jirtu. Aya Ahmad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك. جمع التكسير كويكون. جمع التكسير. طيب نعم هدو يجو مكا هدو كيسة اللي رفع يوكا ضمان وفما رفتي يجو ولما أرغنه كيسين كيسة رفت. مكان كيو tokko ta'e rijaaluniin kun rajulun jenna. Rajulun jenna. Rajulun jenna yoo tokko ta'e. Yoo hedduu ta'e rijaal jenna. Rijaalun jenna. Maalitti daballe rijaalun yeroo jenne rajulun jechuudha innini rijaalun yoo jenne maalitti daballee ishtaqtu ilayka yaa ummi wa abi. Rabbi waliin isin haa ga'u. Namni fagoo jiru heddumatu hawwee haadha abbaadha. طيب irra deebista labbayk irra gista akka irra deebime. Qaama rijaalu jenne rijaalun ogguu jenne jam'u taksiir ka jaansan jechuu hedduu dhiirtolee hedduu achi keessatti harakaan dammaadhaan dhufaa jenne. Rijaalun jechuudha hedduun isaa. Tokkichi isaa immoo rajulun jechuudha. Amma yeroo kana rajulun ogguu jenne qubee kamtu keessaa hir'ate rijaalun yeroo jenne immoo qubee kamtu keessatti dabalame. Rajulun rijaalun qubee itti dabalame. Amma jechi kun tokko moo wal dhaba? Rajulun jechuu fi rijaalun jechuun tokko moo wal dhaba? Rajulun rijaalun wal sii darbaa. Isin qottee jirti. Qottee. Connection abbaa sansaa. Ana dhufa ustaaz haa dhufu. Moo nama jira. طيب أصلين إسا رجل نقو جنة رجال نقو جنة كنت جرت ليس الغريب غريب الشام واليمن التانا ليس الغريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة رجل بكجل سن مفردة رجال بكجل من ألف تتدبل من ما تتدبل من؟ ألف ألف نعم ألف تتدبل من رجل جتشو كان رجال نقول ألف ما تتدبل من إذن أما fakkeenya jamu taksiirii gabaabinaan isiniif ibsuudhaaf deema. Ibsa jamu taksiirii jechuudha. Ibsa jamu taksiirii jennaan. Rajulun hogguu jette dhumti isaa maali? Rajulun dhumti isaa maali? Muhammad Ashir dhumti isaa maali? Dhumti isaa maali? Rajulun hogguu jenne dhumti isaa maali? Jechi yookaan qubeen dhuma. Muhammad hin jiruun isaa nama biraati. Muhammad Abdulqaadir dhumti isaa maali? Rajulun qubeen dhuma. Qubeen dhuma qubeen dhuma qubeen dhuma qubeen dhuma. Rajulun laami ka tanwiina laami irratti akkasuma tanwiinatu argame achirratti. Laami qubeen dhumaa. Qubeen dhumaa laame. Rajulun qubeen dhumaa laame. Tayyib. Rijaalun hogguu jenne hidaayaan dubbachuu danda'a. Rijaalun hogguu jenne qubeen dhumaa maali? Rijaalun hogguu jenne. Laam. Naam. Yeroo rajulun jennellee laamuma yeroo rijaalun jennellee laamuma. Tayyib. Garaagarummaan isaa duuba amma yeroo dabalamu kana rijaalun hogguu jenne aliiftu dabalamee jenne. Tayyib. Eessa dabalame? Duratti moo dhumatti moo walqixa dabalame? Aasiyaa Abdulqaadir. Eessa dabalame? Jiimitti dabalame rijaalun. Duratti moo jidduutti. Jidduu dabalame jechuudha. Tayyib jidduu dabalame. Kanaafuu rajulun jechuma kana adda qabnee jamu taksiir isiniif ifa baasuuf deema. Jamii caccabaa jenneemi akkamitti cabee isaa isin garsiisuuf. Rajulun asliin isaa kana. Rajuluma kana adda cabsinee rajuluni kana adda cabsinee akkam goona? Adda cabsinee rajulun jiimii fi laam adda cabsi. Jidduu san maal keenya adda cabsinee? Abbaa dhiiraa maal jidduu sanii gassuuna adda cabsine? Alif itti suyna jechuudha. Alif itti suyna jechuudha. Tayyib. Cabee miree mufranni isaa cabee jechuudha. Jam'u taksiir jechuun bifa kanaan isiniif haa galu. Jam'ii mufrada isaa cabsinee itti waa daballe jechuudha. Caccabuun isaa kana. Waa itti sussuuqu kana jechuudha. طيب أصلي مفرد إساء أكم إساءة الرجلة اسمه كان أدان جبسني وان برا قوت دبله تكسير تجبينسي أكثر جل بارك الله فيكم. وجمع المؤنث السالم سديستو بكي رفع الترف وإنما برا تجر مالي لا. طيب. Raf'iin bikka meeqa keessatti dalaydi jennee dubbannee as kanatti Oromiyaa raf'iin bikka meeqa keessatti dalayti jennee haya Fawziyaa Habiib raf'iin bikka meeqa keessatti dalayti? Hin jirtu. Hin jirtu jechuudha. طيب أم عبد الله harka baaseen si'a kaleessa warra harka baasee mikaale. وجمع المؤنث السالم جمع مؤنث السالم جمعي المؤنث dhalaa godhamaa ta'e ka dhala irratti qaceelchu assaalimi kan cabin jechuu ka nagaa ta'e ka caburraa nagaa ta'e jechuu kun amma assaalim jechuun kun tokko jam'ii cabaa jennee dabarsine. طيب kun ammoo jam'ii ta'ee ka dubartiiti ammallee assaalimi ka caburraa nagaa ta'e ka dhiiraa sun yoo jam'u taksiir jam'ii caccabiinsaa ka dhiiraati. Jam'u mu'annas assaalim jam'ii dubartiidha. Assaalimi jechuun ka nagaa baate caburraa jechuudha. طيب ka caburraa nagaa baate wayi itti dabalan jechuu osuman cabsin mufrada isaa kana yeroo heddummeeysan waa itti dabalanii jechuu san keeysattis dhufaa jechuu maaliin maaltu san keessatti dhufa jam'u mu'annas saalim keessatti maaltu dhufa nasbi moo rafi dhufa jechuu haya fakkeenya isaa تفوقت المجتهدات قالت المسلمات جت المسلمات قالت المسلمات المسلمات دبرتولين الدور ربيت أمنتو تات يوكا فازت المجتهدات ملكويته مالتو ملكاي المجتهدات تتفي غوتيجو warri ofirraa rafe sun osoma rafuu qabriin itti geesse. Faazati almujtahidaatu milkooyte almujtahidaatu yoo jenne faazati almujtahidaat mujtahidaatu argame amma rafin argame yaa argamee jira. طيب فازت المجتهدات يو جنة فازت المجتهدات ميمت برافه فازت المجتهدات طيب isiin jajjabaattuu taate milkooyte yoo jenne mujtahidaatu rafii ta'e dhufe jechuudha. Faazati al-mujtahidaatu. Amma jamciin kun mujtahidaatuun kun dubartii hedduu. Jamci jennaan hedduu jechuudha. Mu'annas jedhaniin ammas mu'annas dhaluma irratti qaceelcha. Ammas saalim inni kun saalim jedhaniin. Saalim jechuun Ka caccaburraa nagaa ta'e jechuudha. Akka jam'u taksiirii san caccaburraa kan nagaa ta'e. Li'annahu asliin isaa mujtahidun jechuudha. Mujtahidun. Asliin isaa maali? Mujtahidun jechuudha. Mujtahidun. Egaa akkas taate mujtahidunii kanatti maaltu dabalame? Wanni mujtahidun jechuu kanatti dabalame mujtahidun jechuu kanatti wanni dabalame maalidha? Mujtahidun jechuu kanatti maal katabbiin ol isin dhufe? Yaa dhufee jira. Alifii fi taadhaatu hidhama. Alifii fi ta'itti dabalame jechuudha. Tayyib. Duuba amma waan cabe jennu ni qabna mujtahidun jechuun kun asliin isaa mujtahidun jechuudha. Asliin isaa mujtahidun jechuudha. Asliin isaa mujtahidun. Bikka cabeen qabaa? Hin qabu diriiraadha. Itti dhufe gara fuulduraatiin waa itti dabalama malee wanni cabee jidduu isaa seenan jiru jechuudha. Egaa akkas taate caccabuudhaan haqaan baane. Tamaam. Caccaburraa nagaa bahee jira jechuudha. Asluhuu mujtahidun. Mujtahidun jechuu kana yeroo heddummeessuu feenu maal jennaan duuba? Mujtahidaatun dhalaa hedduu goonee jechuudha. Mujtahidaatun fuulduruma waa itti daballe malee isa asliin isaa duraan mujtahidunii san cabsinee jidduu isaa waa kennee akka jam'u taksiirii san addan dhiibne jechuudha. Fuuldurumaan itti daballe. Idan saalim hin taane amma caccaburaa nagaan baane. Bahee jira. Akkana yaa jamaa'aata keenya. والفعل المضارع اسم مفرد دبرسنه جمع التكسير دبرسنه جمع السالم دبرسنه اسمي سدي كيستي اسمي سدي في فعلي اسمي كيست بك سديتي رفع في رفتي جن فعلي كيست أمو بكتك كيست رفتي اسمي كيست بك سديت رفتي. طيب qormaanni yoo isin dhufe dammaan alaamaa raf'iidha bikka meeqa keessatti taati deebisa 4 jettan. Afran san keessaa ismii keessatti bikka meeqa dalaydi yeroo isin hin jenne maal jettan? Deebisa maal ta'a? Bikka 3. Fi'ilii keessaa hoo bikka tam keessatti dalaydi? Fi'ilii keessa bikkuma takka. Fi'iliin sunuu kam ka isin keessatti dalaydu? والفعل المضارع فعلي مضارع هجي tokko مضارع jechuun kawaan dhufuu jechuu kawaan dhufuu hojii dhufaaf ta'u jechuu hojii dhufaaf ta'u sayaji'u muhammadun jetta amman dhufne egaa muhammad dhufuuf deemaa jette hojii dhufaaf ta'u jechuudha. Allazii isa sanuu lam yattasil ka hin maxxanin hojii dhufaaf ta'u fi'ili dhufu san kan maxxanin bi'aakhirii booda isaatitti shay'un wahummaan tokkolleen kan maxxanini jedhe. Walam yattasil kan maxxanin bi'aakhirii booda isaatitti shay'un wahummaan tokkolleen. Walam yattasil kan maxxanin bi'aakhirii booda isaatitti shay'un wahummaan tokkolleen kan maxxanin. Wanni tokko booda isatti kan maxxanin jechuudha. Fi'ilii sanitti wanni itti maxxane kan jirre. Fi'ilii san keessatti duuba raf'ii ta'etu dhufaa jenne. Amma duuba fakkeenya isaa dabarraa jechuudha. Dura wal fi'ilii al-mudaari jechuu maanaa isaa maal jenneeni? Aishaa maal jenneen? Waan ma'anaa namaa galee misaalli isaa namaa gala. والفعل المضارع fagaattee jirti. Haya. Amjaad maal jenneen? Waan dhufuuf taa'u. Waan dhufuuf taa'u. Hujii dhufuuf taa'u. Alladhi lam yattasil biaakhirihi shay'un jechuu Amin Jamaal maal jenneen? Isa booddee maxxaneen dhufin jenne. Booddee isatti wanni takka hin dhufne jenne. Fakkeenya isaaf hin amma. Misaaluhu yajtahidu ni tattaafata fuulduratti الطالب barataan. يجتهد الطالب jenna. يجتهد الطالب fuuldura isaatitti barataan maal ta'a? Ni tattaafataa jechuudha. Yajtahidu jechuun waliin ni tattaafata jechuudha. Amma tattaafatu jiraachuun isaatillee ni mala. Garuu gana wilii tattaafateen dabarre. Yajtahidu الطالب jettaan jechuudha. تمام يا جماعة. يجتهد الطالب. أما كمت فعلي كمت اسمي أسكيزتي اسمي برنجي روان تأف اسمي برنجي روان تأف مراد سراج. يجتهد الطالب كمت اسمي اسمين الطالبي كان. اسمين الطالبي كان. أحمد ملتون إني اسمي تأين يوكا اسمين اسمي يمان إسا مالين بيكم. الطالب اسمي يمان إسا مالين بيكم. طيب ليس الغريب مالين بيكم اسمي تونسا الطالب اسمي ولا كتبه جرا وسيدة. الطالب اسمي نساء اسمي تو مالين بين الطالب كان كتبه ولا وسيدة آخر. ها ضم آخر. الطالب اسمي تو إسا ملتو اسمي يمادا. والاسم يعرف بالخفض والتنوين جنة ملي والضم من جنة ودخول الألف واللام. أه؟ أستاذ. تمام. ألين الرسين ودان بيكم ليكم. ألين الرسين ودان بيكم أين يتبتم؟ أنا درا جزينا يوم تاني جوال الفرن نعم جنة ليكم. تمام. أكن ألين الرسين ودان بيكم. يجتهد الطالب نججبات. يجتهد لما فعل مضارعات ونتمو الرجل أما فعل مضارعات قرو كدبر سنسانيس متى كيسان كيسان يجرو منجرو إسلالات ديم أنافو مراجعة ولا تنجي. يجتهد الطالب. طيب بارك الله فيكم. ولما قالت وانا نتبرني أنت أنا كيست للرفع أربع علامات الضمة والواو والألف والنون. رفع لاف ملتو فرت جرا الضمة ضمة والواو واوي والألف والف والنون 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 نون. فأما الضمة أمو ضمان فتكون نتاتي علامة ملتو للرفع رفع لاف في أربعة مواضع بكافر كيست في الاسم المفرد مكاكب آبهات كيست. مثاله في ضمة ظاهرة أنه حضر الأستاذ جنة. حضر فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الأستاذ فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مثال في ضمة مقدرة دمها اتنية كيستس كمو ضمة ظاهرة لأن اتنية كيست نية كلي لأن قد دبرنين دبرسن سنجد. حكم القاضي قادين كسلا رفع تاجج اسمي مفرد. Garuu raf'iin zaahiraan hin dhufu. Maal jennaarre iraaba isaa? حكم فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. القاضي فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخر منع من ظهورها الثقل. طيب، وجمع التكسير، جمع تكسير، مثال إساء جمع التكسير: قام الرجال جنة. قام فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الرجال فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مثال في ضمة مقدرة أنه حضر الجرحى جنة. حضر الجرحى، حضر الجرحى، جرحان كن رفعي ta'ee silaa dhufa, garuu raf'in dhufuu hin danda'u. Maaltu dhoorge? Ta'azzura, rakkina kalee dubbanne san dheengadda jechuudha, kaleellee irra baane. Kanaafuu irra ni yaanna. حضر الجرحى وجو جنه حضر فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الجرحى فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخر منع من ظهورها التعذر جنة. وجمع المؤنث السالم، مثال الجمع المؤنث السالم: تفوقت المجتهدات. تفوقت فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، والتاء علامة التأنيث مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وحرك بالكسرة لالتقاء الساكنين. المجتهدات فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، مثاله في ضمة ظاهرة النحو: يجتهد الطالب. يجتهد فعل مضارع مرفوع للتجرد من الناسب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الطالب جنمس فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مثال في ضمة مقدرة، ضمة نية كيست: يجتهد الله، يهدي الله، يهدي كان فعل مضارعات رفع سلا الرملة قبل garuu asitti hin mul'atu. Maaliif jennaan ulfinatu jira. Siqala jennee kan dheengadda dabarsine san. يهدي فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل. الله فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أست إن شاء الله ربنا ربي وأنبرنا وفمسيسو اتنو هذا ليسيسو. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم وجعل الجنة الفردوس مأواكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة، من اللقاء. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذ قرطون.